This is Haina baby. What is that called? The son of Haina. I think she's feeding her baby. Yeah, this is Haina. Yeah. Kan argaa jirtani waraabessa in dhalte ilmoo sifachaa jirti waraabessa dhalteedha beelofto jirti yoo boolla keessa galte maal nyaataa nyaataa hin fidaniifi sarma hidhin bakka lama moo sadii dhalte abshir ambassa aizoo hin beelofte gartee hin dadhabde nyaata akkamitti fiduufi dandeenya waldaan አትበላም ካለቀች አትነካም እኮ እንዴት ነው ታራ ስጋ ቁርጥ ምናምን የለም አጥንት ነገር ተናዳለች አስተያየቷ ርቧት እኮ ነው ሁለት ብቻ ነው እንዴት ይታያል ይታያላ እኮ አረ የለ እንግዲህ ጅብ ነው ጅብ ምርጥ ጅብ ነው